Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jirra jirtu isiniin jedha. Nuti nagaa qabna alhamdulillah rabbil alamin. Viidiyoo dhiyoo tana gadhiise tokko irratti sa'aadha maal taate si dhukkubaa naan jechuu turtanii jechuudha. Viidiyoo sana osoo hin quban qabaannee namni waraabee ganna dhiise jechuudha. Namuma waliin hojii kana dalagaa jirru ganna dhiise jechuudha. Osoo hin quban qabaatee waraabame dhugaa rabbi dubbisuudhaaf viidiyoon suni akkasiitii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa xiqqoo na dhukkubee ture garuu amma alhamdulillah rabbil alamin lashi jedheetiin jira. Warroonni roozaan hin argamne naan jechuu turtanis roozaan hin argamne jechuudha. Amma immoo US jira safara mana kiyyaa jira jechuudha. Imala karaa deemaa jira jechuudha. Anaa fi abbaan roozaa gara Adaamaa kana deemaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu abbaan roozaa baadiyyaa irraa dhufaa jiranii. Anillee safara mana kiyyaati baheetiniin deemaa jira jechuudha. Sa'aatiin kun amma sa'aatii 12 akkas nu bira jechuudha. Abbaa roozaa eegaa jira. Abbaa roozaa dhufaa jiranii. Akkasitti kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa roozaa barbaaduudhaaf gara Adaamaatti deemaa jirra jechuudha. Inshaallah Sa'iidoo fa'aas gara miidiyaa gurguddaattis dhiyeessuudhaaf jechuudha. Hangaluma qophii kiyyaattiin hojiin tura. Abbaa roozaa dhufaa jira. Abbaa roozaa eeguudhaaf baadiyyaarraa dhufaa jira. Ammas bira ga'uu keenyaan jedhanii makiinaa keessa jiranii jechuudha. Akkasitti hanga dhumaattiin wajjin tura. Du'aa godhaa inshaallah. Biraa sa'aatiin kun sa'aatii 12 baraarii ganamaa yaabbannee imala gara Adaamaatti godhuudhaaf jechuudha. Akkasitti hanga dhumaatti wajjin tura isiniin jedha isin jaaladha isin kabaja. Bye bye abbaa roozaa eeguudhaaf asitti na eeginaan jedhanii. Wallaahi laziim onneen na dhukkuba. Isa xiqqoo isii haa ta'ee jiru hafuuri qaxxee jedhee adda na cita onneen na dhukkuba. Akkasii abbaa roozaa asitti eeguudhaaf inshaallah. Du'aa'ii godha. Karaa nagayaa gommaa nagayaatiin rabbi nu haa galchu du'aa'ii nu godha. Kunoo akkuma argitanitti abbaa roozaa eegaa jira. Makiinaa dhufaa jira. Kunoo makiinaa kana keessa jiran na fakkaatte. Kunoo makiinaan tokko dhufee jira jechuudha. Isaan ta'uun ooltu. Inni eega kaa'amee isaan ta'uun ooltu. Argitanitti abbaan roozaa dhufanii jiranii makiinaa kana keessa jiranii. Kunoo argitanii abbaan roozaa dhufanii jiranii. Koottaa garana jira. Ee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Kan nagaa? Nagaami? Nagaa keessan? Jirtani? Fayyaa wallaahi. Viidiyoon Maa waraabdanii? viidiyoo maa dhiisanii kun akkuma argitanitti abbaan roozaa dhufanii jiranii jechuudha. Imalli keenya gara Adaamaan wajjin haa ta'u inshaallah du'aayii godha. Akkami warri jajjabaatanii? Warri homaan jedhan homaan jedhan. Akkami qofa? Sobumatti jira malee. Sobumatti jiraani bas dhabeen jedhuuni. Inshaallah hima argamti ma jedhaani sobumatti jira malee. Akkasiitii bakka bajaajii kontiraata qabannee gara mannaaraatti deemnee achirraa makiinaa yaabbachuu fi kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaan galuma qophii keenyaatti wajjin tura du'aayii godha inshaallah ni argamti roozaanii. Akkuma argitanii karaa muree jirra. Du'aayii godha rabbi roozaallee haa mul'isu. Illee rabbiin gommaa nagaatiin nu haa galchu nu galchee nu haa deebisu. Abbaa Roozaa maal jettan du'aayii maa nu Akkasuma kan du'aayii ganamallee bakka keetti manaa ka'e. Inshaallah rabbiin karaa nagaatiin agartee nu haa hiruu jedhu. Allahu Allahu የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነኝ አደብ እንዳልገዛ መቼም ወድቆ አይወድቅም ባንተ ታገዘ ሶብርን ወፍቀን ኢማንን የያዘ አላሁ አላሁ የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነኝ አደብ እንዳልገዛ መቼም ወድቆ አይወድቅም ባንተ ታገዘ ሶብርን ወፍቀን ኢማንን የያዘ አላሁ አላሁ የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነኝ አደብ እንዳልገዛ መቼም Gitaan mana haaraa dhufnee jirra jechuudha. Makiina barbaadaa jirra. Makiinaan nu barbaannu hin jirtu. Kan nu barbaanne jira jechuudha. Sanuma yaabbannee deemuudhaaf inshaallah rabbi jedhee. Kun akkuma argitan mana haaraa roobee keessa jira jechuudha. Abbaa አዳማ ታገኛለህ? Bakka kanumaan deemna. Mee maaltu jira haasaa mee xiqqoo haga makiina argannu haga makiinaan wanni jiru yoo ka jiraatus taate achi deemaa jirra yeroo amma daqiiqaa amma keessa jiru kanatti illee ayyiraa bakka xaariin yoo isin jette malee wanni jiru jiru iyyuu ka barbaadumatti deemu jirra. Hiriyoota isii agartee yoo ka achi deeman deemnu hiriyoota isii yoo akka tasaa agartee nan himinaa isin jettee dirqamatti kennite illee namni namatti ni mubeeka. Sirrii. Dirqama yoo itti kennite namni namatti ni himu sanumaaf bas jibbaata du'aa imimmaantu bu'aa jedhanii taa'uu irra. Wallaahi qalbiin maaltu nama ta'a qalbiin nama hin teettu. Deddeemuun wayya jecha deddeemaa jirra malee wanni nu jedhu rabbi ma qabannee deemaa jirra bas. Ayyee kaa bareeda inshaallah maraafuu rabbi haa laaffisu rabbi kheyrii haa godhu isillee rabbi haa mul'isu du'aayii godha. Mana haaraa keessa jirra jechuudha. Makiinaa hin dhabne. Makiinaan biyya teenyaatis rakkoo bakka takka hajaadhaaf yoo hin deemne jedhan atantamatti waan sana argachuu hin danda'anii jechuudha. Baay'ee takka rakkisaadha makiinaani. Maraafuyyuu inshaallah rabbiin kheyrii haa godhu hanga dhumaatti nu wajjin tura waan irra geenne bakka geenne waan marayyuu isin biraan gahaa deemna jechuudha. Maaliif isinillee nu eeggataa jirtanii waan irra geettanii nu biraan gahaa jechaa jirtanii jechuudha. Waan marayyuu isin biraan geenyu ta'a inshaallah yoo rabbi jedhee akkasiitii nu wajjin tura isiniin jenna viidiyoo bakka geenne bakka maratti isinii maraa deemna jechuudha inshaallah rabbi kheyrii haa godhu. አላሁ አላሁ የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነኝ አደብ እንዳልገዛ መቼም ወድቆ አይወድቅም ባንተ ታገዘ ሶብርን ወፍቀን ኢማንን የያዘ አላሁ አላሁ የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነኝ አደብ እንዳልገዛ መቼም ወድቆ አይወድቅም ባንተ ታገዘ ሶብርን ወፍቀን ኢማንን የያዘ አላሁ አላሁ የኔ መመኪያ መጠጊያ ቤቴ ሶብርን ስጠኝ እስከ ሕይወቴ። እንዲያው ሰው ነኝና እንከን የበዛ ዱንያ ስትፈትነ Kunoo akkuma argitanitti kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa bakka itti hafuura fudhatanii misaa nyaatan geennee jirra. Bakki tuni maal jedhamti abbaanota? Limmu jedhamti. Limmu jedhamti. Achi dhufnee jirra. Asii misaa nyaannee inshaallah imala keenya itti fufaa jirra. Waa'ee godhaa akka rabbiin nagaan achi nu geessu jechuudha. Maal deemaa yaadda? Wanni nu yaadnu kaa obboleettii teenya sa'aadaatu ni beeytan na fakkaate hundi keessanuu hagammaan yoo laanafne rabbi keerii haa godhu faanti si faana gammachuu nu haa taatu jenna. Amiin amiin. Galata guddaa qabdii hiriyaa roozaati jechuudha. Asumaan yoo isin ka agartu taate mucayyoon tun akka gaafa isiin baddee manatti hin galle jechuudha. Akkanumatti na jala deemteetti kun kaameraa siistamiin illee isimatti na qarqaarutti jira jechuudha. Akka dhageettu taate asaabaatu amma. Baay'ee takka bareedaadha. Yeroo karaa asiin gara Adaamaa gara Finfinnee gara Roobee Baaleetti gad deeman bakka tana malee hin dhaabatu makiinaan akkasii mire. Akkasii. Akkasiiti ayyee. Nyaata ajajjanii mire maal nu ajajjan? Nyaata ajajni kaa'uma kaa'e. Xibsiin baay'inatti nu ajajjanii? Bayyaa'inatiidha. Itoophiyaa keessatti warri biyya alaa jirtanillee bayyaa'inatti kana namni hin yaadne hin jiru jechuudha. Wallaahi kun asiinuu baay'inatti ajajannee jirra. Dhima nyaanna kaa namni jiru. Kanuma kaa nyaata waan dhiisanii. Naa jiraadha mucayyoon tun yoo gartee waan kana kaa qabdu taates akkasumatti yoo kaa raftus taate hirribaa haadammaytu jenna mucayyoo tanallee gartee sa'aadaatu akka hin rakkifne hedduu rakkattee jirti na wajjin jechuudha yeroo tokkollee na jala haftee hin beeytu. Akkasitti jabaadhaa galatooma isinis du'aa'ii godhaa rabbi keerii nu haa dhageessisu isiniin jedhaa gara Adaamaa deemaa jirra hiriyoota isii hedduu bira deemutti jirra jechuudha kanaafuu achi keessas inshaallah keerii maan gallaa jabaadhaa waan irra geenneen isinii himnaa isin galatooma. Nuti amma dhugaa rabbi dubbachuudha amantii Adaamaa deemaa jirruuf abbaa Roozaa ani dhugaa baay'ee tokko gaafii nattee hiriyoota isii kuulanii deebi'ee Muktaariin deebi'ee Sa'iidoo jadiidiin fa'aa deebi'ee jechuudha namuu waa'ee Roozaa dubbatu hin dhageenye waan kana sila harka keessaa qabamoo bira jirti moo akkami ka jedhu hedduu tokko gaafii nattee jechuudha. Dhugaadha wanni sun nama shakkisiisee jechuudha. Isiin tun ammoo nan himinaa jettee amaanaa yoo bira kaatu taate himuu dhabuun ni mala keessattuu kuulanii fa'a jechuudha. Inni kuulanii san shakkee jira. Sa'iid ammoo nama agartee mistira namaa waan bira kaatan amaanaa namaa hedduu jabeessu. Jechootaan ta'ee amaanaa jechuun mallaqa qofaa miti yookiin. Nyaata nyaadhaa harkaan makiinaan nu jalaa deema. Yoo kan irra geenyu taate du'aa'ii godha. Makiinaan keenya kam inni jira? Dura duuba san jira na fakkaatte. Akkasii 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 akkasii. Inshaallah Roozaa yookaan Adaamatti ka arginee gallu ta'a inshaallah yoo rabbi jedhe du'aa'ii godha. Adaamatti argu ta'e inshaallah yoo rabbi jedhe. Rabbi haa mul'isu.